Gabarsaa Buraayyuu kuma lamaaf sagal magaabitii gaafa 28 kan ishiin hundooftee sagantaa maatiitiin jalqabame. Akkamitti isa jedhu waldaa kana gara kanatti iddoo waldaa hundeessuun eebuu koo yookaan fedhii koon ture. Ani gara biraa yookaan achi gara Finfinnee kana fa'itti baay'ee mul'ata koo guddifachuu waan barbaaduufi yaadiin koo isa kana ture. Haa ta'u garuu Waaqayyo akkas naan jedha yeroo sana kattaan jira manni tolaa naa kenname ittiin jiraata akka mucaa abbaa qabeenyaa tan jiraata ture dhugaa isinitti himuuf jechuun soofaan isaaniitii wangeelaawwan qabe haalgaan isaaniitii waanuma tokko waan ani barbaadu qabu akka nama tokkootti wanti ani chaalenji godhu gara biyya bakkee deemu akkuma kana immoo gara iddoo guddatetti deemu Waaqayyo immoo akkas naan jedha gara lafa onaatti asii ergaa naan jedha yeroo dhumaa ergaa kana gaafa dhaga'ee umurii ijoollummaa koo naannoo waggaa kunan akkasiin caalleedha yoo tajaajilatti waan ta'eef chaalenjii hedduu keessa dabarseera isa baay'ee isaa kaasuun barbaada. Haa ta'u sana waan yaaduuf Buraayyuu keessattis waggaan tajaajilee dhokadhee waan dabarsee fi baay'ee masaa gara kanatti maddaa dhaabuun barbaada. Ammas Waaqayyo deddeebi'ee lafa onaatti si ergaadha. Gaafa Waaqayyo akkas naan jedhu kan dubbate warrooti mana wajjin mana naa kennan isaa bira jiru gaa'eedhaan dhaabbadhannaanii rakkoon qabu naan jedhan. Ani immoo manni kan isaaniitti waan ta'eef meeshaan kan isaaniitti waan ta'eef baay'ee na dabbala. Waaqayyo ammas deddeebi'ee naman sii kennaa naan jedha. Namni inni naa kennu ani gara dhibba leega gara booda yookaan gara Ameerikaatti leega. Nagaa maali? Yaadiin koo sana ture. Haa ta'uti Waaqayyo ammas deddeebi'ee iddoon itti hojii siin hojjechuu qaba naan jedhee natti dubbatee naani naman baay'ee kabaju jaalladhu akka haadhaatti nama natti dhiyaatan ammallee gara na qabtee jiru maatii bira deemaniitu deddeebi'anii mana kootti kadhataa turan kattaatti gaafa Waaqayyo akkas naan jedhu mana kutaa lama qabaa kottuuti nu bira jiraadhu as na biratti gali manni koo mana bal'aadha gaa'eetti dhaabbachuuf sii ta'a kottu naan jedhan ani gaaticha as dhufeen asii deebi'aatti darbaa namoota haasofsiisaa jira gara booddee naannoo galchitti achi ture sardiin koo haa ta'uti Waaqayyo ammas lafa onaa qabe sardiin koo beeku ongelaallachiisaan fa'aa bal'aa seenaa kana tola haasofsiise baay'ee haasa'uu danda'u isaan akkasuma ongelaalli kumanaafaa namoonni kabaja guddaa isinii qabas keessa akka jirtan nan beeka innaa isaanoo akkuma gaa'ela dhaabbadheen achi deemu waan ana Waaqayyoon deemtu naan jedhe utuma nagaan jiru kanaa gaditti narraatu namoonni seenaa kana beektan laachuu dandeessu ante martiin faatu nama akka haati baay'ee kabaju galaaniin faqqasiitu galaaniin faa jiru baay'ee namatti ta'a na dhukkubee maal tokko na dhukkubee deemu garuu baay'ee na nyaata na dhukkube Waaqayyo maal naan jedha asitti si barbaada naan jedha deddeebi'ee iddoo Waaqayyo nama dhaabee dhaabatu firjamee jedhama ture innaa baay'ee na dhukkubee naan mana qorichaa gara teena xaabaa nageessanii gara tuninaan maal nanni isaa nagaadha akkamitti na nyaata garuu naan na nyaata baay'ee na guba sardii koo irratti gara torban namaatti waan akka baay'ee na tulfaate bakka ani bareedu mi'a koo fi adda deemuudha bakka nannaan siin keessaa ati manaa kee hojii argatu waan naan jedhuufi achi deemuudha kaayyoon koo haa ta'uuti guyyaa tokko dhimma gaa'elaaf namoonni na dubbisuuf gara koo dhufan hafuurri qulqullummaan naan jedha nama kana keessaa ifadhu ati sin fayyitaa sin fayyaa naan kana dubbadhee yoon gabaase malee baay'ee dheeraa ammas isaanii na naannoo dhufan ani garuu na dhukkubaan ammas hafuurri qulqulluun mucaa kana keessaa ifadhu malaachuuf jedha ati sin fayyitaa sin fayyaa naan Kaza na qabanii manni ta'a gara saamuriitti kan jamaan ta'e ittiin inni socho'u qabni koo baay'ee waan dhabu. Kaza achuma ciisee gaafa ifadhu mucaan nagaa qabaatu mucaan nama afuraman keessaa yuuti achuma taa'ee gaafa keessaa ifadhu qulutaanii mana afaan ta'e soofaadha. Gaafa lafaan hodha'u wayyoo jedhe. Jarri sun naan jedhanii turan akka dingataa afuushan qabatte obboleettii humna lonkomii jiraata ammayyuu amanaa cimaa qabaate olonkomii naaluuf innaa furaman keessaa jedhe akkaataa sitti waldaan dhaabnee fi mul'oo kan kana jirra sirratti hojjechaa akka waan kana keessaa sitti waldaan dhaabuun barbaannu nuti naan dhageessanii ergama waaqaan jennee seenaan akkas jedhan siin ammas keessaa ifadhu ati waldaa sabara kanatti dhaabdee naan hin ta'u naan jedha afuraman ani na dhukkuba yoo afuraman keessaa iyyuutti ta'u dhannuma koo keessaa na suruutuutti ta'e yeroo masana keessa kooti ba'e nan fayyi achi ka'ee seexanatti dhaalachuutti jalqaba. Seexanatti dhaalachuu gaafa jalqabu afurichi keessaa illee ba'e mucaan isin fayyee isin naan fayyee deemee walitti haasa'utti ka'a. Mucaan Paawuloosiidhaa riijinaalii maal qabatee deema mataa dhukkubsatanii. Maal waaqayyo maaf kana dhagootanaan asitti hojii isiin qabanaan. Nama sana kanaan deemu deddeebi'ee kana gara
adde ganna tamasgeen beektu baay'ee isa namoonni isa bara kana isaan baay'ee waan jaallatanii mana isaaniittis namamu arginaa mana kun dhufanii wal agarsiisu. Dhugaa isinitti immoo kanan modeelaa qabuudha. Innaa isaanuu wantu gibbii kana siin kenna. Jalqaba bakka gabaa erga seetan akka seene maaliif waaqayyo diddanaa jedhu. Kasaachuma teenyee haasofne haala sagantaa kanaa gaafa maatiin wajjin namootuma tokko tokko wajjin walitti qabnu nuru kaabale. Hirma fiigi. Waaqayyo nama dubbata. Nama sii kenna. Hirma fiigi. Otuma dhuu waggeedhaan manaa dhufi. Hin kadhanna wajjiniin. Waaqayyo sana eebbisu nama baay'ee kabaju jaallatu. Akka abbaatti obboleessa hangafaatti kana yaadu obboleessa keenya. Galaanaa daraaraan gidduudha. Inni dhufu. Hirma kadhanna. Otuma inni jedhu obboleessi keenya nama baay'ee jaalladhuuf kabaju. Akka abbaaf obboleessaatti kana yaadu. Obboleessa keenya qannoo kanaa ta'e hagaa. Baay'eedhuma amma fiigu caalaa mul'ata kana harkaa fuudhanii fiiguutti ka'an. Obboleessa keenya adamu namoota hedduudha. Namoota maqaa isaanii yoo waame sa'aatiin keenya naggeessu. Ufnee gaafa waldaa kana jalqabnee walitti qabuuf jennu lolli guddaa sabaraa ka'e. Guyyaa tokko sanbata ta'uu waaqeffachaa jirru sanbata kana irraa dhufanii naannootti poolisoota fidanii biyyi jeeqaa jiraa safara jeeqaa jiru jedhan. Gaafa kana taa'u anteeshinaa jedha baasu akka tokkotti maaliif nama qabu sabara kana waan baay'ee teeshinaa jedha. Poolisiin tokko dhufeetu ati akkamiinaan jennaan bakka sagantaa dhuma waaqeffataa irraa sa'aatii namaan tunne waan biraatti kan nuyi dandambannaane deemna keetti boodee maraatti. Dhugaadhaan. Innaa nutoo jalqabne mana sanatti argitaniitu namoonni baay'ee manaatu hedduu fayyi. Manaatu hedduu amantaa kana jechuun dhukkubsataa hedduu fayyi. Akka margitan kana miti. Fiizikaalisinii wanti namatti bareedu yoo jiraachuu dhabaate. Baandii yoo jiraachuu dhabaate. Inni kan waaqarraa kaameraan jira. Iyyaa fi ameen jedha. Dhugaa isinitti godha. Hojii boonsaa ani dubbachuu hin dandeenye. Baay'eetu waldaa kana keessatti hojjetan. Sadarkaa nuti of tuffannee kan of xiqqeessi nutti malee sadarkaa nuti eenyummaa keenya naannu miti. Waaqayyoof galanna ta'u deemsa ariifachiisaa deemtee waldaan kuni haalli iddoo sanaallee itti dhiphatee iddoo teenyu namnaan gara mana kanaatti jijjiiramnee illee dhufnee iddoo kanaa. Karoorri waldaa kanaaf sagantaa waldaa kanaa guddaadha baay'ee. Guddaadha. Isa guddaa sana bira ga'uudhaaf immoo isa xixiqqoo jireenya keenya istaakii godhu biratti dabarseera waaqayyo. Mee ameen jedhaa kanarratti. Inna sagantaan waldaa keenyaa bifa bareedaa bifa kanaan waggaa 7 2010 keessumaa waldaa taate kan isheen hundoofte waggaa 7 bifa akkamiiti deeggarsa kam gargaarsa kam biyya bakkeetti abaluu jira tun jedhee tun ija namaa kanarra ija keenyaan kaa'ate milkaa'ina waaqayyo nu milkeesse hamma kana deemneerra hamma kana milkoomneerra. Inni kun galanni isaa kan nama kamee miti. Galata guddaa waaqayyoof dhageessisaa. Dhugaa isinitti himuuf namootaan baay'ee amman dubbadhu gararraa maqaa isaanii tuquu hin dandeenye baay'ee gidduu kana jira. Yeroo waldaa kana gara hojiitti fiduuf kaan chaalenjiin qunname rakkinoota nu qaqqabe. Guyyaa tokko waldaa kana keessatti seexanni iyyeetu du'a waldaa kanatti galchaa jedhu. Ana dhaggeeffadha ishee kana haasa'ee darbaa. Du'a waldaa kanatti galcha reeffaa waldaa kanaa baay'ee. Takka taataa'ee guyyaa nuyi waaqeffannurraa nama shantu nurratti gargaaru. Guyyaa meeqa ta'a? Guyyaa shaniti sanbata akka jirutti sanbata nama shan sanbata tokko nama tokko sanbata torban meeqa? Maali torban meeqaa? Torban shan. Yeroo dhumaani taa'ee kana yaadu nuti aramoo inni du'a laata bandaatteen. Taa'ee dhufteetti yookaan taa'ee yookaan taa'ee. Okey namni. Guyyaa isa dhuma isa kan godhiisa. Asii guyyaan soleeni. Ani isa gargaaraa miti dhufee gara isaatti nama waaqakkaatu. Godhiisa. Utuu kana tarra jiru. Harkaan adaanii ni qabudha. Yoo naasa'e bareedu tosaan haasa'anii bareeda xiqqoo isaatii keenya malee. Guyyaan mananii dhimma waddaati fakkii kutadhee sadarkaa salmaa dhaga'u. Mucaa tokkotu tumanii waaqeffachaa nu waddaati. Obboleettiin tokko kwaariidhumaa ta'uu waaqeffattu asumatti buftee bakka aduutti dhanii harkisanii gadi baasanii dhadhafaa koottaa dhaadeedan. Gaafa naqu hoomacha afaanii funyaaniyyaa. Ijoollee maal damma faarfatti miti bakka aduutti maal waaqayyo. Maal ana cinqii maali maneedhaa kan nagachitee waaqayyo hin jiru. Maali? Takataata yamma yeroo sadaffaan.
fida addaatti deebinaa jedheenani. Fida addaatti deebinaa haduu addaa jedha. Inni deewaa. Maal wanta kana walitti dhaanaa waaqayyoon galateeffadha. Haleluuyaa. Baay'ee kan isin ajaa'ibu waggaa torba amma kanan gammadu kanan waaqayyoon galateeffadhu. Namasi amantoota ishee keessaa waggaan kun nama tokko miseensa ta'uu hin qabu. Inni guddaa dhageessisa waaqayyo. Kana waaqayyoon galateeffadha. Ta'ee beekaa? Waggaa torba amma kanaatti miseensa hin qabne moo maali? Dhugaa isinitti moo waldaan keenya amma har'aan itti keessatti itti baasuun abaata kiristaanii keessatti yeroo darbe gootuutii kan itti waggaa kaffaliitii riisiitii fudhadhoonan riisiitii maaleedhaan riisiitii iddoo awwaalchaa maqaa Yesuusii nama waan hin qabu. Dhugaadha. Yeroo hundumaa irratti jilbeeffadhee harkaan qabadhee kana kadhadhu ganneen miseensota waaqaaf waaqa beekama. Ammarratti kanan jedhee dhaadhadhus namni hiriira du'aa qabe dhufee miseensummaan guutiin jedhee kadhadha. Waaqayyo kana nu argisiifne ilillee guddaa dhageessisaa waaqayyo. Akka bareeda akka dinqiitti waaqayyo nu gargaaree milkaa'ina keenya keessaa inni guddaan mirkaanni waddaan sagalee fayyinaa milkooftetti jennee abdannu amanannu isa kana. Haa ta'u sagantaan ishii karoora ishii maalidha kan jedhamu gabaabaan dubbadha. Yoo waaqayyo ta'e waddaan kun kan isheen dhabde yoo jiraate lafa waaqeffannaati. Kana duubaatti yoo waaqayyo ta'e waddaan keenya waddaan sagalee fayyinaa karoora bal'aa qaba. Proposaala bal'aa jira. Hin milkoomne moo milkoomu? Hin milkoomne moo milkoomu? Mee anuma keenyutti dabaladhuuti namni kana jedheenyitu. Waan ergaa dhagaa jiraatee keenyutti darbaanaa. Isa ati dadhabde sana siifan danda'a jedha waaqayyo. Kakuu keela bara naa dhufe gaa'idha. Laani kaan nama ergaan anama mul'atan argaadha. Iddoo ati keessa dadhabde kan sii jalqabaa jedha waaqayyo. Because keela borra baay'ee. Wayiga anama ergaan natti maal? Ati dadhabde etta dandeettii kooti nanitti sii dabalamaa jedha waaqayyo. Fedhu fadhayyaa fi dhiisan dadhabetti waaqayyo naa darbeera jedha. Maal jettanii? Hin dadhabde miti isa sana. Hin dadhabde miti isa sana. Isa kanas hin dadhabde miti. Akka jedhee waaqayyo misooma koo siif hojjedheen sii danda'a. Saatii dadhabde miti keessa. Sinan keessa. Ilillee dhageessisa waaqayyoof. Waaqayyo galanni haa ta'u baay'ee guddaa haasa'uuf baay'ee yeroo bal'aa haasa'uuf otoo yeroo qabnu otoo nama qabnu haala yeroo keenya nuuf kennamuu dide. Sababa kanaaf waddaan keenya nama teenkiu dadhabbii guddaa qabda. Ammas illee jabaa waddaan kun mul'ata kana bakkaan hin geenye fiigicha irratti jettuun qabdi. Yeroo murtaa'e